الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، waan jawu Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال. جي رسولي صلوات ربي وسلامه عليه: إن لكل أمة فتنة، ummanni cufti fitinaa qaba، mokkorrii qaba jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. ولكن immoo mokkorriin, imtihaanni, qormaanni jabaan gartee ummata kiyyaa horiidhaa jee duuba. Ummanni kiyya horiidhaan mokkoramaa jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Horiin kun duuba nama hedduu mokkora إخواني. Waan jee riwaayaa Muslim irratti Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه، حديث gartee Anas ibnu Maalik odeyse رضي الله عنه قال: أقبلت الفتن كقطع الليل مظلمة. أقبلت الفتن، فتنان tun as garagalte jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه، كقطع الليل مظلمة، akka gartee halkan gurraacha. Fitinaa gartee akka halkan gurraacha cillimii kawaa takka ati adda baafachuu hin dandeenye, kawaan takka ati irraan beeyne fitinaarra. Fitinaan tun ta akkamii? Fitinaa halkan gurraacha. يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. يصبح ni ganamfata، الرجل gurbaan، مؤمنا haala gartee iimaana qabuun، haala iimaana qabuun ka'ee mana isaatii ka'ee ganamfata. ويمسي كافرا، wayta galummoo gaara haala gartee Rabbii isaa kafretti mana isaatti galaa jechuu. أكبر فتنة، fitinaa jabduu jechuu. سل نفسك لماذا؟ Mee ati lubbuu tee gaafadhu. Mee maaliif Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه akkana ja'a? يبيع jeeban Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: يبيع دينه بعرض من الدنيا. يبيع ni gurgura، دينه diin isaa، بعرض من الدنيا، faayidaa duniyaatiif je'eeti diin isaa kana gurgura. لأجل الدولار، لأجل المال، maallaqa jecha، duniyaa jecha diin isaa gurguraa jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. الدنيا زائلة، duniyaa dhabamtu tanteenye takku takka si harkaa dhumtu, isii tanaa je'eeti diin isaa gurguraa. هكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم. إذن fitinaan tun duuba fitinaa badduu، fitinaa nama halaaqtu tagartee. Fitnaa jechuun fitinaa tana gartee ulamaa'iin bikka lama adda baasan. الفتنة تنقسم إلى قسمين، fitinaan tun bikka lama adda baati: فتنة الشهوات وفتنة الشبهات. Fitinaa gartee shahawaa، fedhinnaadha، وفتنة أيضا الشبهات، waan nama wal fakkaata. Tanaaf فتنة الشهوات، fitinaan gartee shahawaa، fedhinnaadha، لقد عصفت الآن بكثير من القلوب، qalbii hedduu gartee mokkortee fitinaan tun. Fitinaan shahawaatun hubbii balin waan jee: زين للناس حب الشهوات من النساء jee Rabbi سبحانه وتعالى. زين للناس، ilma namaa kanaaf Rabbi سبحانه وتعالى shayxaanni ilma namaa kanaaf faaye. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. إذن يا إخواني، fitinaan tun ta Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه jee: إن لكل أمة فتنة jee bar. إن لكل أمة فتنة، ummata cufti namayyuu gartee hawaasni cufti, ummanni cufti fitinaa qabaa je. Immoo fitinaa warra Banii Israa'el dubartii. Ummata Banii Israa'el Rabbi سبحانه وتعالى wanni mokkoreen dubartii. ولكن فتنة أمتي je, fitinaan ummata kiyyaa horiidhaa jee duuba. Horii, duniyaan tun nama hedduu mokkoruu jirti, nama hedduu ibaadaa dhorkite, nama hedduu salaata dhorkite duniyaan tun jechuu. لأجل الدنيا، duniyaa jecha angoo tana barbaada, angoonni barbaaduuf duniyaaf، لأجل الدنيا. إذن duuba يا إخواني، shubahaanni kun, shubahaanni فتنة الشهوات، shahawaan dura gartee fedhinnaa. Namni kun waa hedduu fedha. Qalbiin tun duuba gartee fedhinnaa gartee hijaabarra duniyaa jaalattuun. وعبد كثير من الناس المال. Irra hedduun namaa tanaaf duniyaa gabbaraa, maallaqa gabbaraa, maallaqaa jecha gartee yoo salaata dhiisi yaaniin dhiisa, maallaqaa jecha gartee yeroo salaataa tana dabarsaa, maallaqaa jecha gartee nama kana adawwii godhataa, maallaqaa jecha gartee namni kun halkanii guyyaa gartee karoora baasaa bula. Li'ajli eesh? Li'ajli duniyaa. Duniyaa jechuudha. Idan wayufakkiru li'ajli duniyaa. Yaanni isaa duniyaa barbaada. Yaanni isaa jechuudha. Idan duuba yaa ikhwaani waan jedhu duuba Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi akka malee gartee duniyaan tun halaaka gartee isiin qabdurraa waan jee Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi, mal faqru akhsha alaykum jee, aboo ani hiyyummaa tana isinirraan sodaadhu, miskiinummaa isinirraa hin sodaadhu jee Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi, walaakin akhsha alaykum an tubsata alaykum duniyaa jee. Bar ajaa'iba, duniyaa tana Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinitti gartee cabsee, Rabbiin duniyaa isinitti cabsee duniyaan tun karaarraa isin meeysuu sodaadha. Duniyaan tun karaarraa isin meeysuu sodaadhaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Idan malladhii takshaa yaa ergamaa Rabbi, mee maal nurraa sodaatta? Wanni an isinirraa sodaadhu jee, walaakin akhshaa an tubsata alaykum duniyaa kamaa busitat, akka gartee bal'attetti, akka Rabbiin itti cabsetti, ala man kaana qablakum, warra isin duraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duniyaa tanatti cabseeti, fatanaafasuuhaa, wal dorgoma. Namni kun kaan fooqii ijaaraa, kaan makiinaa bitaa, makiinaa ajaa'ibaa tanaa walit dhaadatanii, waan ajaa'ibaa jechuudha. Idan duuba yaa ikhwaani, duniyaan fitinaan isii akkana. وجزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.